وعلى سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. الحمد لله قالني ربيتي أسين نجيه الرهن قيان قيا خدا فرفا جرة قيان خدا فرفا رمضاني سيني جتشو سنيف يا ربي رمضان أفيس نجين وقدي رمضان نجين وقدي جان الجمال ربي صلى الله عليه وسلم حديث خيستي. Har'a guyyaan 14 jummanni har'aan tanaa guyyaa 14ffaati. Jimmata har'aan tanaa kana kusuufallee jaamee ni dubbatama. Kusuufa ji'aa wajjii wal qabatee sanirraa illee ni dubbatama. Kusuufni ji'aa akkamitti ta'a? Yeroo akkam ta'a? Yeroo hedduu ji'a yookaan aduun hoggaanii fi kusuuftu gurraachamina tokkootu irra dhufa akka harkaa ijaan nuti agarrutti. Yeroo kusuufa sanii wajjin wal qabatee kun ilmi falakaa jaanee beekama akka shari'aa teenyaatti, ammoo ingiliffaadhaan waan astiroonoomii moo maal jaaniin ilmi waa'ee silaa nu wajjin walitti marfamu kanaa wajjin wal qabatu. Saniif kusuufaa wajjin wal qabatee kusuufni kuni walakkaa baatiitti ta'a, yeroo hedduu walakkaa baatiitti ta'a. Amma jiinii jechuudha kan goobana gideeniif jaaniin kun halkan akka gartee ifu maal jaaniin ayyaamal biid jaaniin. Ayyaamal biid jechuun yeroo jiini akkaan ifu galgala kana amma kan mul'atu jaamu jechuu, jiini galgala kana kusuufa guddaatu irra mul'ataa jaameeti dubbatama. Kusuufa guddaa hoggaa jaan jiini guutumaa guututti dhoyfamuu. Wanni kun maalirraayi kan argamu? Wanni inni wajjin wal qabatu hoggaanii fi adu gaaddisa lafaatu isarra dhufaa. Gaaddisni lafaa guutumaa guututti ji'a ni hagooga yookaan ni cufa jaameeti dubbatama. Haa ta'u yeroo hedduu jiini hoggaanii fi lafaa fi aduu idduu seenuu kuni pilaaneetonni hundinuu akkuma beekamu ni deemanii. Pilaanetoonni deemu kuni yeroo takka takka yeroo walirra dhufaniitu jira. Walirra dhufanii osooma isaan hundinuu utubaa mataa isaanii irra osoo naannawanii yeroo walirra dhufanii jira. Kusuufni yeroo san argama jechuudha. Ammoo nuti akka shari'aadhaatti ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallamii maal nuuf dhaaman? Hoggaanii fi kusuufni dhufe, jiini hoggaanii fi kusuufe yookaan aduun hoggaa kusuufte, yeroo takka osoo aaddii ergamaa Rabbii irratti sallallahu alaihi wasallamii aduun hoggaa kusuufte, mucaa ergamaa Rabbiitu du'e, Ibraahim, du'a isaatiif jedhe ergamaan Rabbii, ji'aa fi aduun laa yankhasifaani limawti ahad walaa lihayaati ahad, du'a nama tokkootiif yookaan jiruu nama tokkootiif miti kan ta'u, amrii Rabbiiti. Hoggaanii fi kusuufa san agartan maal gootanii? Gara salaataatti wal yaamnee bikka jiru sanitti masgiidatti salaata salaannee eegas boodaan khutbaalleen godhama jechuudha. Khutbaalleen godhamee khutbaa san keessatti illee namni khayriirra wal ajajuu, waan khayriirra wal ajajuu, waan hamtuurraa wal dhorkuu, miskiina nyaachisuurra wal kakaasuu, waan gaarii sadaqachuurra wal kakaasuu, oomfii waliif godhuu kanaaf jechuudha. Istighfaara heddummeessuu. Yoo ta'ellee wanni takka takka jijjiiramni kownii keessatti argamu, kownii keessatti hawaa kana keessatti argamu maaliif gahee qaba? Badii ilma namaatiif tu gahee waan san keessaa qaba. Ilmi namaa yoo tole wanni hundi ni tolti. Ilmi namaa yoo bade wanni hundinuu ni baddi. Saniif jiini kusuufuudha wajjin wal qabatee nuti ta shari'aan itti nu ajajje tahuu mala wanni sun. Ammas irra hedduu kan mul'achuu danda'u akka warri silaa waa qoratu dubbatutti Awurooppaa keessatti irra hedduu, eegasii Eeshiyaa keessatti argama. Eeshiyaa gizee ni kennu Aasiyaa kan jennuun Eeshiyaa keessatti, eegas Afrikaa keessatti hoo biyyoottan qaarraatul Afrikiyaa keessatti ni argama. Biyya ittiin argamnees ni jira. Kusuufni ji'aa bikki itti argamulleen ni jira jechuudha. Saniif kun amrii Rabbiiti. Kownii tana duraanis isaatu uume, Rabbiitu uume, akkasuma isaatu ammas tartiiba isaaniitis godhee hundinuu akka akkuma Rabbiin itti uume san qabatanii akka deeman Rabbiitu godhe. Jijjiiramninis kan dhufu isumarraa dhufa malee wanni ifii jijjiiramu hin jiru jechuudha. Wanni ifii jijjiiramu hin jiru. Kownii kana keessatti wanni takka ofumaaf akka tasaatti kaatee jijjiiramtu hin jirtu. Wanni hundinuu waan Rabbiin fadheetu tahaa, jijjiirama inni jijjiireen jijjiiramti. Saniifi jijjiiramni tokko hoggaa kownii kana keessatti, addunyaa tana keessatti argame, wanni san ifirraa ka'eetii miti jechuudha. Addunyaan tun guutuun waan duutuu takka jechuudha. Rabbiitu ruuxee keessa kaayee sochoosa jechuudha. Duutuu hoggaaniif jennu waan duraanis dhabama ture takka tan dhabamarraa Rabbiin guyyaa keessaa argamsiise. Isaatu sochoosa akka fedhetti. Isaatu ol qaba, isaatu gaqqaba. Kan ol qabu, ka gaqqabu Rabbuma qofa jechuudha. Waan hin jirre takka dhabamarraa isaatu argamsiise. Fakkeenyaaf yoonii fi wooma takka fudhanne wanni hundinuu duraan jiraachaa hin turre, dhabama turte, Rabbiitu argamsiise jenna. Ruumii yookaan minxaafa masgiida keessa keenyu kana, minxaafni kuni eessarraa faafrikaa qaba jechuudha. Faafrikaan san jibrii yoo taates jibrii waan adda addaa irraa walitti qopheeffattee tolchitee deemaa hanga masgiida keessa dhufee afamutti. Wanni kun ifii isaatiif ka'ee ifiis hin afu. Ifii isaatiif ifiis hin fidu. As dhufuudhaafis namatti haajama. Akkasuma koowniin tun guututtu waan duutuu takka eenyutti haajamte? Socho'uuf Rabbitti haajamte jechuudha. Sochiin isii keessa jirti hundinuu amrii Rabbiitiin malee hin taatu jechuudha. Wamaa shaa Allahu kaana wamaa lam yashaa lam yakun. Wanni ta'u hundi amrii Rabbiitiin taati. Saniif aalamni kun hundinuu waan duraanis jiraachaa hin turin, waan guyyaa keessaa argame, waan ammaas Rabbiin jiru, waan ifiin hin jirre jechuudha. Wanni takka ta ifiin jirtu hin jirtu. Hundinuu tan teessu hin teessu, tan kaatus hin kaatu, tan sochootu hin sochootu, amrii Rabbiitiin malee wanni takka wanni Rabbi duubaa shaqomsu hin jirtu. Saniifi hoggaa kownii kana keessatti wanni takka uumame garam deebina? Gama Rabbii deebina jechuudha. Gama Rabbii deebineeti maali Rabbiin wanni itti nu ajaje? Salaata salaatuu, istighfaara godhuu, salaata kusuufaa jaanee san yoo Rabbi jee yoo argame, inshaallah galgala kana nutis kan salaannu tahaa jechuudha. Kusuufni san yoo ni fi argamu ta'e. Haala saniini istighfaar, gama Rabbii deebi'uudhaani wanni hundinuu tolte jechuudha. Gama Rabbii abbaan jechuudha. Wanni duniyaa tana keessa jiru hundi, kownii keessa jiru hundinuu saree Khaaliqaati jechuudha. Isaatu bikka fedhe gallakkisa. Saniif saree yoo ofirraa dhorkuu barbaanne eenyu deebina? Gama Rabbii deebina jechuudha. Akka inni fedhetti, bikka inni fedhetti ajajamti jechuudha. Nam takka wanni ifi hin jiru hin jiru. Duniyaa tana keessa takka wanni ifi hin jirtu hin jirtu jechuudha. Hundinuu dhabama turte, ammaas ifiin hin jirtu, fuulduraafis dhabamuuf teessi. Dhabamuuf teessi fuulduraafis. Wanni takka illee jechuudha. Rimootii Khaaliqaatiin sochooti jechuudha. Rimootii jaanii ta'u ittiin waa sochoosan. Akkasi koowniin tun hundi, aalamni wanni baharaa fi baharaan ala jiru martinuu rimootii Rabbiitiin sochooti. Isaatu ol qabee qaqqaba. Nuti hariiroo yoonii fi Rabbii wajjin tolfanne, Rabbiin hariiroo nuu fi makhluuqa hedduu jirtus ni tolchaa. Warra Rabbii wajjin hariiroo isaanii tolfatu Rabbi nu haa godhu. Baatiinis baatii araaramaa keessa. Garuu kusuufa Ramadaana keessaati wajjin wal qabatee maaltutu jira? Kusuufni Ramadaana keessa gizee heddummaatu hadiisa tokko tokko keessatti alaamaa mahdiitis ni jedhama. Sun yeroo kusuufni hin gahin gizee argamu. Yeroo hedduu kusuufni kan argamu walakkaa baatiitti. Baatii gama duraafaatti hin argamu yeroo hedduu. Garuu baatii gama duraatti Ramadaanuma keessaa kusuufa yeroo meeqa argama jaan. San alaamaa mahdiiti. Sun alaamaa qiyaamaadhaatti achi gizeeniif dhiyaannu. Mahdii kan jedhamutu jira. Mahdiin sun nis yeroo isaa eeggateeti dhufa. Kan namni amma dhufa jechuudhaaf dhufuu miti, yookaan amma hin dhufu jechuudhaaf dhufuu dhabuu miti. Wanni hundinuu yeroo isii qabattee deemti. Kownii tana abbaan isiidha Rabbuma. Yeroo inni barbaadetti wanni inni ta'uu fedhe eeggattee dhufti. Hudduu duubaan harkifattu, fuulduraas hin jarjartu jechuudha. Wanni hundinuu yeroo isii eeggattee deemti. Ammoo nuti haa ta'u abbaa waa hunda harkaa qabu kana wajjin hariiroo teenya tolfachuudha. Hariiroo teenya irkoon nama jalaan jiine Rabbii tokkichi. Isaa wajjin akkamitti hariiroon teenya? Bikka oolanirra bikka bulaniitu irra wayya. Yoo hariiroon teenya isaa wajjin tolte, wanni hundinuu tolte. Sanii fi hadiisa qudsii keessatti Rabbiin akkan nun jaa. Yaa abdii jaa. Yaa gabricha kiyya, yaa gabrichi tiyya. Uxlubnii, na barbaadii jaa Rabbiin. Tajidni, yoo na barbaadde na argattaa jaa. Fa'in wajadtanii wajadta kulla shay, yoo na argatte waa hunda, waa mara argatte jaa Rabbiin. Dubni. Yoo na argatte waa hunda argatte. Fa'in faqattanii faqatta kulla shay, yoo na dhabde waa maraa dhabde, waa hunda dhabde nun jaa Rabbiin. Saniif namni Rabbi argate waa hunda argate. Namni Rabbi dhabe waa maraahu dhabe. Saniif warra Rabbi argate waa hunda argatu Rabbi nu haa godhu. Wanni as keessa jiru tun hundinuu waan inni uume waan ta'eef Saniif namni takka fakkeenyaaf yoo bikka dukkaanaa dhaqee wayin bitadha jee, meeshuma silaa dukkaanaa ta bitachuu barbaadu kaartoonuma sanii wajjin yoo haase, yaa kaartoona siin bitachuu fedha, ati naa taatee jirta, kun atis naa taatee jirta jee yoo kaartoonaa wajjin haase, kaartoonaa wajjin haasa'uun bu'aa isaaf ni qabdi? Hin qabdu. Akkasitti wanni tun hundinuu, addunyaarra wanni jiru hundinuu, dhugaa san yoo niif ilaalle, waan duraan hin jirre, waan ammaas ifiin hin jirre, waan fuulduraafis ifiin jiraachuuf hin teenye, waan akka kaartoonaa takka jechuudha. Waan kun hundinuu waan takka faayidaa fi miidhaadhaas addunyaan tun takka harkaan qabdu. Takka harkaan qabdu. Wanni takka socho'uudhaaf isatti hajamti. Rimootii haaliqaatiin hajamti jechuudha. Osoonii fi wanni hundinuu akka feetetti ka sochootu taate, duruu lafarraa wal dhabamsiifti. Wanni hundinuu muraada rabbiitu deema addunyaa tana keessatti. Garuu hikmaadha qaba. Yeroo takka takka muraada rabbiiti. Hay, duba islaamni miidhamuun muraada rabbiiti jedha. Waa hunda keessaa rabbiin hikmaa qaba. Hikmaa nuti hin beeyneetu jira waa hunda keessa. Fakkeenyaaf, hanna keessa hikmaan ni jirti. Hanniti dhoorkaadha. Hatuunis dhoorkaa ni jennaan. Yeroo takka Imaamul Baydaawii nama jedhamutu ture. Imaamul Baydaawiin kun abbaa tafsiiraa beekamaadha. Ni du'e, qalbii dhaabbate, hin duune. Qalbuma dhaabbatte, akka ammaa kanatti nama addaan baasuun qat jette jechuudha, qalbiin dhaabbatte, hin duune. Fuudhanii awwaalan. Gizee awwaalan itti deebite ruuheen, hin duune, qabrii keessa jira. Achii yaa Rabbi je, yoo qabrii tana keessaa na baaste tafsiira tokkoon sii barreessaa jee qodhaa seene Rabbiif. Imaam al-Baydaawiin. Kana Rabbiin maal ajajeef? Hattuudha ajajeef. Hattuu gaafa sanitti kafana hattuu jira. Nama du'e qabrii banteeti kafana irraa fudhatti. Hanniti khayrii ni qabdi? Hin qabdu. Garuu maal qabdi? Hikmaa qaba Rabbiin, haaliini hikmaa qaba. Ammoo akkasii hattuudha hattuu miti beeki. Hattuudha tun qabdu. Hoggaa dhaqu qabrii qotee gidee baasu, aboo waan barbaadu fudhadhu ka'ee dheeyse. Sheeyda qabrii keessa jira. Hoggaa ol ka'u, waan feetu fudhadhu deem, huccuma naaf fidi jeen, kafanaas fudhadhu. Gidee dhufu. Akkasitti eegas Rabbiin qabrii san keessaa eega silaa namni awwaale baasee tafsiira barreessee jedhama. Hikmaa waa hunda keessaa Rabbiin maal qaba? Hikmaa qaba. Akkasuma kan biraatiis maal jedhan? Osoo karaa deemanii hoggaa wanni hundi irratti mul'atte khayrumaaf ija. Hoggaa taan irra mul'attes khayrumaaf ija. Guyyaa kaan hoggaanii fi ijji beeyte khayrumaaf ije. Kun immoo kaasilaa damiinaa beeki garaada ganda keessatti. Hay, khayrumaaf jettaati jeeti isuma kanaahu miidhe jechuudha damiinummaa isaa saniin. Hoggaa miidhe osoo deemuuti, karaa osoo deemanii ganda shiftoota dhaqan, qabanii shiftoota ummata namumaahu nyaatu. Hoggaa achi dhaqan laalanii nama eeybii hin qabne malee nama eeybii qabu hin barbaadan. Hoggaa laalan ijji isaa beeytee, inni khayrumaaf jeemi ijji beeyte, ijji baquu isaa sanii fi dhiisan jechuudha. Eeybi qabaa kanan barbaadnu jaanii. Khayrumaaf inni jedhu sanii taate moo hin taane? Wanni takka takka saniif Rabbiin quraana keessatti dubbatee maal jee? Asaa an tuhibbuu shay'an jalaan. Waan takka isin jaalachuu maltanii, wa huwa sharrun lakum. Ammoo inni isiniif hamaadha jee. Wa asaa an takrahu shay'an, waan takka ammaas isin jibbuudha maltan, garuu wanni san isiniif gaariidha. Wallaahu ya'lamu wa antum laa ta'lamuuna jedhe. Rabbiin ni beekaa, isin hin beeytanii. Saniifi wanni duniyaa keessa jiru kuni takka arrabaaf osoo hin ta'in waan akka kaartoonaa takka jechuudha. Wanni takka rimootii ofiisiitiif ifiif hin sossootu jechuudha. Fakkeenyaaf, ilmi namaa rimootii haaliqaatiin socho'uu keenya yoo baruu barbaadde, onneen dhawatinsi onneedhaa gaafadhaamee warra doktoorota beeku. Onneen dhiiga gizeenii fi darbitu qaama keessa gizee raabsitu akkamitti akka raabsitu. Faafrikaa guddaa kan addunyaan tun tolchuu hin dandeenye tokkotu ilma namaa keessa jira. Onneen faafrikaa guddaa tokko, kaleenis faafrikaa guddaa tokko, ijjiniis faafrikaa guddaa tokko. Wanni kuni rimootii haaliqaatiin socho'uu jirti malee rimootii teenyaanii miti. Waan biraa dhiisi, ilmi namaa wooma silaa nyaate kanaahu yoo ofirraa baasi jee Rabbiin isarra godhe, akkamitti Rabbiin otomaatik godheefi waa hunda jechuudha. Gizee bahus osoo hin cinqamne, gizee gannaquus osoo hin cinqamne nagiyumaan deemuun kun faafrikaa if danda'e guddaa tokko kanuu alatti dalagamu jiru. Dhiigni jechuudha. Dhawannaan onneedhaa wanni isiin deemtu dhiiga darbu jirti. Dhiiga darbu jirti. Onneen dhaabbattee naan bar dhiigni darbamuun dhaabbatte, du'e jechuudha. Hai, wanni kun hundinuu nuun deemu jira. Rimootii haaliqaatiin socho'uu jirti jechuudha. Ijji arguun, gurri dhaga'uun Kun akkaataan dhageettii isiidhaa yoo arraan tana qoratame takkittiin kunuu Rabbi beekuuf nama geessi, namaaf geesse jechuudha. Sammuun dalaguun hoo ilmi namaa yaadee waan gaarii fi bareedduu adda baafachuun kun hundinuu rimootii Khaaliqaatiin tiifamu jira. Isaa tiisu jira. Nuti sun jiru. Saniif addunyaa tanarra wanni jiru ilma namaatii fi beeyladaa wanni hundinuu kan sochootu rimootuma Khaaliqaatiin sochooti. Wanni takka ta'e fi sochootu hin jirtu. Ta ifiin dalaytu hin jirtu. Ta waa takka jechuudha. Ta miidhaadhaas ifiin fiduu dandeessu hin jirtu. Garuu tahee immoo waan kana keessa ta miidhaadhaaf Khaaliqni tolchee jira. Ta waan gaariidhaaf tolchee jira. Warra akkuma wanni takka bineensi tokko tokko maal dalaga gidee hunda waan fokkottuu dalaga. Boombii bar sagaraa dhiibduu jira. Tokko tokko uumuma isaa tana keessa tanuma akkasumatti wama akka sagaraa san dhiibduu jira. Waan fokkottuu malee waan bareedduu hin bahin. Ta wama bareedduu gurtuu jira. Ta akka kanniisaa. Kanniisni yeroo hunda daraaraa irra qubata. Daraaraa irraa hoo dayima daraaraati fuudha jechuudha. Wama bareedduudha bikka inni qubatee waa guurus jechuudha. Bikka sagaraatti hin agartu. Bookee fi waan adda addaa bikka fokkottutti agartu. Tahee ilmuma namaa kana keessaa kan uumuma Rabbiin uume tana keessa tanuma waan hamtuu dalaguudhaaf uumamtee jira. Tanuma waan gaariidhaaf uumamtee jira. Haa ta'u immoo wanni takkalleen ammoo amrii Rabbiitiin ala wanni sochootu takka hin jirtu. Hoggaanii fi kownii tana keessatti jijjiiramni dhufe sanii fi gama Rabbii deebi'uun dirqama ta'a jechuudha. Qalbii teenyaan gama Rabbii deebine nutiis isaatu duraanis laal bal hoggaanii fi musiibaan takka dhuftee maal jedha innaa lillaahi jaallaan nuti immoo waan kana afaanumaan jechuu malee ma'anaa isii keessa gadi laallu beeka. Innaa lillaahi jechuun maal jechuudha? Innaa lillaahi nuti bar ka Rabbiitii meediin eenyu bar meeshaa gidee tolchitee fidde waan laastika waan adda addaa chaayinaadha immoo ta biyya qabattee jirtu waa tottolchuudhaan meediin chaayinaa jaaniin innaa lillaahi jechuun san bar nutis bar meediin Allah jechuu innaa jechuun laan nuti jechuudha innaa lillaahi nuti keenyuti meediin Allah jechuudha isaa tolchee Eenyu nuti ka eenyuti? Nuti ka Rabbiiti. Innaa lillaahi. Nuti kan Rabbiiti. Wa innaa ammas nuti maasis jaa. Innaa jechuun nuyi jechuu bara afaan Arabaatti. Innaa lillaahi nuti ka Rabbiiti. Wa innaa ilayhi raaji'uun. Ammas nuti bar deebiin keenyas gama isaatii. Laal argamuu duraanis dhabama turree hin jirru. Eenyu nu argamsiise? Innaa lillaahi. Isaan nu argamsiise jechuu bara. Eenyuun nu argamsiise? Allah! Isaan nu argamsiise. Wa innaa ilayhi raaji'uun. Deebiin keenyaas gamuma isaati. Garam deebina? Kontiraata fidannaan ilma namaa kuni duraan waan hin jirre takka aalamul arwaah irraa garaa haadhaa keessatti baatii sagaliif akka taa'u argamsiise. Nuxfaa jechuudha. Achi keessa Garaa haadhaa keessa ilkee jira. Faafrikaan ilkee gaxxamuu jira. Honoo bar wanni hundi rimootii Khaaliqaatiin sochooti wanni jennuuf garaa haadhaa keessa faafrikaan ilkee gaxxamu ni jira. Faafrikaan ija gaxxamu ni jira. Har'a faafrikaan takka waan takka namaaf godhuudhaaf waan takka namaaf tolchuudhaaf waa meeqa barbaachisa? Sibiila gurguddaa meeqa kan gurra si duuchu lallabbiin isaa. Faafrikaan garaa haadhaa keessa kan ilkee gaxxamu. Qaama namaa kun hundinuu uumamee tolfamee lafeen ni jirti jecha keessa lafeen hin jirtu. Achi keessa wanni hundinuu tolfamtee gabbaa jechuudha. Kun achi keessaa gizee gabbee duniyaa tanarra dhufa. Duniyaa tanarraas daa'imummaa sanirraa makluuqa uumaa Rabbiin uume kanarraa irra dadhabaan ilma namaati. Kan dafee ol hin kaane jechuudha. Beeyladaan ta'an bar torbaan tatee sun jirtu. Hogguusuma dhalattee hogguusuma kaatee jala deemti. Ilmi namaa too amata ta'a. Irra dadhabaa jechuudha. Akkasiin ammas dadhabuma kana Rabbiin ol fuudhee sadarkaa isaa waan guddoo takka godhe. Eegas boodaan ol ka'ee waan tajaajila hedduu barbaachisa. Guddisaan ilma namaa hedduu nama cinqiti. Silaanii fi akka beeyladaa ta'e waluun guddisan achi wal dhiisanii wal biraa yaa'ani. Wanni silaa gaara keessa wal dhiisanii deema jechuudha. Beeyladaan bar gaara keessa hoggusuma jala deemti yookaan bineensaatu achi dhufee nyaata. Baatii meeqa achitti irra taa'uu dandeessi ulmarra teessi hoggusuma kaatee jala deemti. Ilmi namaa haala saniin Rabbiin uumaa isaa kana eegas boodaan duniyaa kanarra nu fide. Duniyaa tanarra eega nu fides kontiraata qabna jechuudha. Abalu kaan kaama takka taa'u jira, kaama lama taa'u, ama sadi, ama afur, kaama 10, ama 30, ama 50, 60, ka 100 taa'u jira. Hundinuu kontiraata isaa fixannaan nageetti khalaas. Midhaan isaa fixannaan tokko asirratti nafu ni deema jechuudha. Saniifi duraaniis argamuun keenya innaa lillaahiin sanii argaminsi keenyaas eenyuuni Allah Rabbiin nu argamsiise. Wa innaa ilayhi raaji'uun. Deebiin keenyaas gama isaati. Karaan deebinuus gama eenyuti? Gama Allahati. Saniif kana keessatti wooma argamu hundarrattu mararrattu Gama Rabbii deebi'uu jechuudha. Wanni jiru kun hundinuu kaartoon wanni jennuuf arrabaaf osoo hin ta'in takka ifiin hin jirtu. Akkas fakkeenyaaf akkuma abbaan namni tokko waa bitachuudhaaf gizeenii fi dhaqe meeshaa silaa bitachuu deemu sanii wajjin haasa'u. Eenyu wajji haasa'u? Abbaa meeshaa san qabu wajjin haasa'u. Akkasitti duniyaa tana keessattis ka ol qabee qaqqabu isa. Yoo hariiroon teenya Rabbii wajjin tolte, akka nama meeshaa dukkaana tokko keessaa barbaadee abbaa dukkaanaatii wajjin hariiroo tolfateeti. Wanni sun ni laaffattiif jechuudha. Kaan ammoo dhufee ka hariiroo Rabbii wajji osoo hin tolfatin duniyuma tana taan ol kutte, taan gad kutte, kaan bu'ee, kaan ol ba'e jee tanuma keessa jiru akkuma nama meeshaa wajji haasa'u jiruuti. Dukkaana dhaqee meeshaa siin barbaada, tunis taatee jirti, tun achirra teessee jirti, achirra teessee hin fada, tagabbuutee hin fada. Akkuma gartee nama kaartoona kaartoonaa wajjin haasa'uuti jechuudha. Saniifi wanni hundinuu dhabama jechuudha. Dhabama. Kullu man alayhaa faan wa yabqaa wajhu rabbika dhul jalaali wal ikraam. Wanni duniyaarra jiru hundinuu dhabama. Saniif kan dhabamne, kan isii argamsiise, kan isiin ammaas isaan jiraattu Allah isa qofa waan taateef, hariiroo teenya Rabbi wajji warra tolfatu Rabbi nu haa godhu. Carraan hariiroo Rabbi wajji tolfachuudha nu dhufee jira kuno baatii tana jechuudha. Baatii kabajamtuun tun, baatiin Ramadaanaa, wanni nu dhufteef hariiroon akka Rabbi wajjiin tolfannuu fi sanii fi waa'ee ji'aatii wajji wal qabatee kana asumarratti dhaabnaa. Garuu gaafii yoo qabaattan, waa'ee sooma, waan sooman namarraa balleessu, waan soomanaa wajjiin isin dhibe yoo jiraatte, gaafii feetan gaafachuu carraa isinii kanneen, eegas boodaan gara khutbaattichi deemna. Silaahu yeroon teenyaas gizeenii fi jummaadhaa kana xiqqishoo hanga zuuriin jummaan sila ka ta'uu qabu hoggaanii fi daqiiqaa sa'uma tanaa wajjiin ta'a jechuudha. Amma gaafii teessan fudhanneetiti eegas boodaan gara jummaadhaatti achi dabarra. Namni gaafii qabdan, gaafii waa'ee jummaati, waa'ee Ramadaanaati wajjin, waan sooman namarraa balleessu tahuu, waan soomana namni qadaan irra jiru tahuu, namni gaafii qabdan gaafii ni fudhan. Aya. Soomana irratti inshallah ija fedhiitiin dhalaa kan yoo ta'an soomanni nama bada. Gaafii ija fedhiitiin yoonii fi dubartii ilaalan soomanni ni badamoo hin baduu waan jedhu irratti. Kun soomanaa wajjin wal qabatee, kabajaa soomanaatii fi ulfina soomanaatii wajjin wal qabatee, dubartii ambaa dhiisiitii ati haadhuma mana keetiitu ija fedhiitiin laaluun hin barbaachisu. Dhorka. Garuu laaluu saniif soomanni ni badaa? Yooniif ilaalanii laaluu sanirratti wanni biraa jala dhufte, sababaa laaluu saniin wanni biraa ka dhuftu taate, soomanni ni bada. Laalaniituma yooniif ijarraa libsate san irraa deebi'ee hin badu. Garuu immoo ijjinis soomanuu qabdi. Soomana gidee jennu ijjinis waa hundarraa'u soomanuu qabdi. Waan haraamirraayis waan hundarraa'u soomanuu qabdi jechuudha. Gurrinis soomanuu qaba waan hin taane dhaggeeffachuurraa. Arrabninis waan hin taane dubbachuurraa soomanuu qaba. Ammoo ija fedhiitiin ilaaluun san ni ta'a, sun dhoorkaadha. Ammoo soomanni balleessa? Yoo laalcha sanirra wanni biraa uumamte soomanni bada malee laaluu saniif hin badu. Ammoo dhoorkaadha, laalummaan sanuu jibbaadha tahaa jechuudha. Gaafiin biraa? Saniif warra baatii tanarraayis kunoo 15n gaggaragalee jira. Galgalli kun immoo galgala arra 13 oollee, galgalli galgala 15ti, arra 14 oollee, arra 14, galgalli kun galgala 15ti. Akkasuma yoonii fi kusuufni ji'aa ka dhufu taatellee dhufnee salaata salaatul kusuuf ka salaanna. Ammoo tahee wanni if qopheessuufii qabnu, jummaan dhufu hoggaa nu dhufu kurnan boodaa keessa jechuudha. Leeylatul Qadriifis if qopheessuu qabna jechuudha. Halkan Leeylatul Qadriitis keessaahuu gama boodaa kanatti shakkama irra hedduu. Garuu dhibbaa dhibbatti illee boodallee ta'uu mirkanaa'uu baatu, gara boodaa kana keessatti jechuudha paarsantaan 80 ol waan jedhamuuf if jajjabee wal jajjabeessuu qabna, ifiis jajjabeessuu qabna. Gara boodaa kana laaffachaan deemnu jajjabaachuun nurraa eegama. Warra waan Ramadaanni qabus harkatee milkaaheen Rabbi nu haa godhu. Waan gartee khayrii hundarraahuu qooda qabu sanirraa Rabbi nu haa godhu. Sharrii hundarraa warra fagaate Rabbi nu haa godhu. Warra Ramadaana kana keessa qeebalamee hanqa Ramadaana dhufuunillee khayrii fi umrii dheertuudhaan eegee Kheyriin isaan Ramadaana keessa dalagan gama saniitti illee achi tarkaanfattuuf Rabbi nu haa godhu. Sheenaa duniyaa akhiraa jalaa Rabbi nu haa baasu. Ramadaana kana keessa sheena'uu irraayis Rabbi nu haa tiiysu. Ramadaanaas nuuf nagaya haa godhu nutiis Ramadaanaaf nagaya nu haa godhu. Yoonii fi duraan hin dammaqinillee jechuudha kheyrii Ramadaana keessa jirtu amma Rabbi nu haa dammeessu. Qalbii teenyaas Rabbi haa dammeessu. Qaama keenyaas ibaadaadhaaf Rabbi haa dammeessu. Qur'aana irraayis warra qooda guddaa qabu Rabbi nu haa godhu. Khayrii dalaguu irraayis warra qooda guddaa qabu Rabbi nu haa godhu. Miskiina gargaaruu irraayis warra qooda guddaa qabu Rabbi nu haa godhu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اللهم إنا نسألك من الخير كله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وفعل واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وفعل واعتقاد. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.